Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Bismillaahi jedheen jalqabe maqaasaa, maqaa gooftaa guddaatiin eegale haasa. Alhamdulillaahi galatan ittaansa, kanarraan nu ga'e Rabbii kiyyan faarsa. Gooftaa abbaa rahmataa nuuf ta'e gargaarsa, waan inni naa kenne arjooma isaa keessa bitaa mirga laalee waan na lafe keessa arraba naa teeyse. Yaa mootii har'a keessa shayxaana hin seejinne ansumatti dandeeysa. Yaa Rabba arjooma kee keessa gargaarsa nuu ta'ii, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabba alhamdulillaahi. Mootii qindiin qabne ilaahii tokkicha, isa beekuun duniyaa akhiraa namaa tolcha. Dhagaa bulaa koo gabrichi gabricha siraan salaamtaa kiyya sinin jecha, sinirraa jiraatu nageenyi goofticha. Assalaamu alaykum rahmanni rabbicha wa rahmatullahi dhuman qabne dacha. Gooftaa siin nu ga'ee galata isaa galcha. Ilaahee mootii tokkicha, ati rigoonuu ta'ii, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabba alhamdulillaahi. Dura dubbii kiyya akka ta'u ifaa, sagaleen inni kun 32ffaa dubbatamee ture addaan baasuu qofa. Wal keessa laaqamee 34ffaa garii malee garii haaraan fuune lafa. Yoon akkasiin dhiisee wal makate hafaa, yeroo naman eeguu duratti gulufa. Bari'eetuun beekiin halkanitti dhufa. Waari'eetuun argine dukkannitti fufa. Rabbiin qofa bakka tafaan. Goofticha ardiife samaa'i, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabba alhamdulillaahi. Yaa ummata Rabbiin tokkoomsu amanne, arjooma isaa keessaa walitti naannofne, ergamaa rahmataa kan hordofanne, nagaaf rahmanni isaa kan adada hin qabne saanirraa jiraatu, kan walirraa hin cinne, aliif sahabaa isaanii tabi'attaanfanne, hordoftoota maraa rahmata buufanne, nageenya kee dhuma hin qabne mu'mintoota hundaan nu gahi, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabba alhamdulillaahi. Dura dubbii kootii bakkin irraa ka'u tartiibatti galchuun boodarraa ta'u, ergaan qaba waan ana dursee siniin ga'u. Yaa xiqqaa yaa guddaa gurra si haa ga'u, hojii malee dubbiin silas furmaatan ta'u ta'uunuman beekaa callifamuun ta'u. Waanan dur dubbadhe immoo ta deebi'uu dhageessan, biyya ambaatti waanumanni ta'u walitti guuramee mana hidhaa taa'u dirqamaan qaba haasa'u. Atis naa dhaga'iiti kakeetiin har'a geenye, yaa Rabba alhamdulillaahi. Rakkoo biyya lafaa dhuunfaatti fudhanne fakkaata, gocharaa salphina uffanne, godaanne kabajaa namumaa mulqabne. Waan biyya rabbaa keessatti mudanne ture daraan hammaachuu malee waan hir'anne, iyya ummata keenyaa kan namni hin birmanne, inni bara lanaa takkumaan argamne. Har'asi dubbannaa waan duraan dubbanne, furmaata dhabullee callisuu dadhabne, seenaadhaaf ol keenya sagaleen lallabne. Yoo waa gochuufi dadhabne akka dhabnuufi du'aayi, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabba alhamdulillaahi. Biyya keenya dhalootaaf itti waamamnaa, dhalannee guddannee dhiibne irraa godaanna, silaa nus qophannee jiraachuu haajamna. Ta'uu dide dubbiin faallaa nutti taanaan, yaa Rabbi nu furi, yaa mootii olaanaa. Si qabna si malee maal keenya nuttaana gadatuun jireenya biyyarraa nu baafnan rizqii barbaaddachuuf olii gadamaana nutis raajii qabna waan biyyatti dhabne biyyan baa barbaanna durillee baqannus taabnee jiraanna zaban ammaa miidhaan nu waliin godaannan kanaaf dirqamne waywaanna raajii kana miidhagahiiti kakeetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi nu furi yaa rabbi keenya yaa rabba alhamdulillaahi situ beeka rakkoo keenya yaa rabba alhamdulillaahi nu dhiyeessi waan fageenya yaa rabba alhamdulillaahi yaa allah mooticha gaarii galata kee haa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi akkuman duraa waa xiqqoo irraa sa'ee roorrifamne eessattuu qooda keenya ta'e ummata rakkate biyya isaarra ba'e dhageessa waan dhiyoo Yamanitti ta'e ummanni guurame eega hidhamee ka'e kan lakkoofsaan 500 ol ta'e boombiidhaan gubate achitti daaraa ta'e achiin hafe maqaa jaraa maaltu haasa'e amma kan biraa tas ba'e yaa rabbati nuu dhagahii tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi Zulmiin biyya rabaa uummata keenya irratti manneen hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti waan takka dhagahame hin beekamne gurratti nama kumaatama guuranii walitti hidhaatti naqaman dhiiraa fi dubartiin ilmaan sabiyyootii daa'imni harka jirti akkitti amma garaa jabaatan nurratti waan lolaan booji'an waraana keessatti fakkaata gochi raawwatamu jaratti azaaba dhandhamaa jiran duniyaa irratti taatee ummata keenya irratti waan takkaan ta'in tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi gubaa biyya rabbaa maal akka fakkaatu mukayyafaa jiru yoo gadi hammaatu mana duwwaatti naanan gama jabaatu dubartoota keenya ulfa da'uu kaatu daa'immaniif olmaa deessee kaatu guuramtee hidhamtee gubattee dhamaatu bishaaniif midhaan yoo gariin qabdu waan nyaattu haadhaaf isa biyyee harma gogaa hootu lubbuun daa'immanii meeqaatamaa baatu zulmiin hangana ulfaatu nurraa fuudhi yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi ittan deddeebi'aa namu dhaga'u ummata kumaatamaa hidhaa keessa taa'u guuramee hidhamee waggaa guutuuf ka'u daa'imman gubattee meeqa lubbuun ba'uun warri mirga namaa nu kijibaa taa'u hin dhageenye nama maqaa jaraa dha'u nutti callisanii zulmii hangana ga'u warri biyya keessaa martuu ni dhaga'u osoo ilmaan jar'aati silaa kanan ta'u silaa qaata furmaata kaa'u osoo dubbiin as hin ga'in tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi nama dhiba dubbiin kun furmaata dhabuun namna yaa waan allee kanaan hin adabu nama baay'ee du'ee beela'ee qabuun miidiyaan addunyaa dubbachuu dadhabuun yoo qalbiidhaan laallee akka dhugaa qabu ummata biyya ofiitti kabajaa qabu utuu taanee ormii hidhee nu nazzabu salphinnan kana ga'u silaa nun dhaqqabu ummanni kun yaa rabbi si malee hin qabu nuuf dhaqqabi yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi sababa ummanni keenya akkas kabajaa dhabee. Wanni taane himuutti afaan nama qabee, ummata wanni hedduun biyya yaase dhiibe, biyyan baanu hidhee gubeenu adabee, taatee kana addunyaan yoom dhaga'uu dhabe, baqateellee nagaa argachuu dadhabe. Gaaf tokko dubbannaa yoo seenaan katabe, sababa abbooma dhabeef hambi namatti nu lakkaa'in, tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillaahi. Guma dhibee dhibee biyyan baanu keessa nama keenya rakkootu baase biyya keessa, bakkeetti baqanne najaa baanu eessa, roorrifamne nama nama suukanneessa. Yaa sagalee ilmaan mana hidhaa keessa, yoo namni hin dhageenye, yaa rabbi hin dhageessa, nu furi yaa Allah, yaa abbaa hiyyeessa. Waan nu taane beeyta, meessa nu keessa, yaa rabba rakkumaa kee keessa furmaata nuuf ta'i, tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillaahi. Yaa rabba keetiin waansi, yaa rabba alhamdulillah, dukkana keessa nu baasi, yaa rabba alhamdulillah, miskiinummaa nurraa kaasi, yaa rabba alhamdulillah. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillah. Amma jajjabaannaan kana dubbanne malee rakkoo keenya har'an eegalamne, abbootiirra dabree nutis dhandhamanne, takka ummanni keenya gattaa'ee hin boqanne, kun biyya koo jedhee oomisheen kuufanne, ba'aara roororroo dabareen baadhanne, wallaalumatti hafne, dhalan barsiifanne, godaansa mudanne, godaannees rakkanne, zabana dheeraa cubbamne, nurraa fuudhi yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillaahi. Utuu ka dhiibbaatiin silaan geenyu har'a, rabbiin tika isaatiin dhugaatii har'aan beekaan deddeebisaa dubbadheera turaan, qaama nutti ta'e ba'aan nurra turraan, rakkoo deemaa dhufee akkamiin xumurraa, gamtoomuu dadhabne facaane walirra. Yaabboleewwan keenya jirtan addunyaarra, dhageessa waan godaantummaan ga'e nurraan, waan baay'ee gabaabsee siniin ga'e gurraan, yaaduun dirqama of duraaf, osoo dhaloota irraan kaayin, tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillaahi. Rabbi sitti mannaa, si qofa abbaan haqaa, tokko ibidda ta'ee tokko maaliif baqaa, waan taane mee qalbii yoo laalle akeeka, haallammatti jirru meera nama tuqaa, salphina baadhannaa nuti hoggaa meeqa facaane addunyaa waliin keenya baqaan, ummanni keenya mee amma isa sadaqa, imimmaan miskiinaa eenyutu irraa haqaa, bakka dhaqee hundatti roorroo jala dhaqa, furmaata nuu kenne yaa rabbi khaaliqa, rakkoo keenya beeyta, karaam sirraa maqa, yaa rabbi suma abbaan haqaa, nurraa fuudhi yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillaahi. Yaa gooftaa khalqiitee duniyaa irra nu keesse, rakkoo ummata keenya irratti jajjabeesse, situ beeka dhibee dhibee nu fageesse, waan nama keenyarraa kabajaa balleesse, ba'aan miskiinummaa nurratti wal geesse, ummata rakkinni addaan faffageesse, walitti nu haa qabu rabbiin nu mijeesse, inni danda'aadha dhaabee nuuf sirreesse, waan fagaate nuuf dhiyeesse, nuuf mijeessu ilaahin, tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillaahi. Ilaahi goolumsaa jala nu haa qabu. Gooftaa rakkoo bal'oo namaa quba qabu. Haala fedhe keessatti kan nama dhaqqabu yaada nu faca'e walitti nu haa qabu. Gamtoomsee tokkoomsee mee ol nu haa qabu. Waan ummataan tulle inni nurraa qabu isa beeka dhibee waan harkaa nu qabu. Akka irra kan nu haa dhaabu. Dhabaa dhibee nurraan kaayin tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Rabbi ni beeytaala nutti jirru nu rahmata keerraa balgaraan murru. Walanqattee lafa akka qaxxaamurru rakkoo duniyaa diinii Rabbiin nu haa furu. Rabbiin daandii haqqee irratti nu haa jaaru. Waldaguu waldii guurraa nu haa baraaru. Ni kadhanna khayrii irratti nu haa gargaaru. Kaabeen hundi ginee inni nu haa jaaru. Rabbiin keenya nu haa nassaru haa jabeeffannu du'aayi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Rabbiin keenya of duuba nun deebisinii akka keenya laalee nutti hin mufatini. Hulaa rahmata isaa nutti hin cufatini. Uffata salphinaa nun uffachiisini khayrii facaafannaa nun gufachiisini. Jallataa jallisaa nurratti hin dhiisini. Nu sitti baqanne shira hin siif jenne hamtuu nurratti hin dhiisini. Nurraa kaasuu ilaahin tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Si kadhanna yaa Mawlaanaa yaa Rabbi alhamdulillaahi. Sirra maal keenya nu taana yaa Rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin na jabaana yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee haa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Waan jabaate Rabbiin nurraa laaffisu taqwaa fi maaliidhaan ol nu haa taasisu. Rakkoo diinii duniyaa nu haa sabarsiisu hojii khayrii irratti nu haa sabachiisu. Rahmaan nu qubsiisee nu haa gammachiisu. Obboleewwan rakkoon biyyoomaa yaachisu Rabbiin kuduraa isaatiin wal nu haa taasisu. Geeba dhangaa akiraa waliin nu haa nyaachisu. Rabbi nu haa gammachiisu haa jabeeffannu du'aayi. Tikaa keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Rabbiin kooluu ofii jala nu haa kaa'u. Khayeen nuti yaannuu fi taannuuf haa ba'u. Dhibee keenya furmaata isaa nuuf haa kaa'u. Yaa ragaa dhagahaa xiqqoo guddoos ta'u rakkoo fi rakkisaan ga'e nurraa ka'u. Ummata rakkina waliitiif yaadda'u. Kan gamaa gamanaa dhihoo fagoo taa'u. Hundaa Rabbiin yaadaa fi muraadaan haa ga'u. Warra khayrii hojjetee boritti milkaa'u. Waan si kadhanne hundaa'u. Nu badhaase yaa ilaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Nuuf dhagahi kadhaa keenya yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yoomuu sitti iyyataa teenya yaa Rabbi alhamdulillaahi. Nuuf ol aanee dhibee keenya yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee haa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee haa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi.